Oromoo koo ka'ii maaliif ustee teessa roorroo daangaa dabarte abbatu falmata kee ofii keessa salaaleen albeen qalanii wallaggaa morma muranii walloo koo ibiddaan gubanii zirka jaarsa biyyaa fitanii yaa Oromootiyaa afaan tokko ta'uu dadhabne alagaan nyaatamne harka nu muranii harma nu muranii bakka tokkotti walirra cal jenne kaleessa har'a faasiidhaan morma nu muranii bal jarri bineensa sanyii Minilikii yaa sanyii Diqaalaa warra safuun beeyne nutis qallee gumaa kenna baasutu nuuf fala salaale biyya goota salaale biyya dhiira qe'ee Oromoota walirratti ilaallume yaa saba koo gochi kun ulfaata albeen nu qalanii ibiddaan nu gubanii biyya keenya irratti nutti roorrisanii nuti ofii wanyaannaa jarri maal ta'anii ayyoon tooni boosii ayyoon xiyyan boosii garaashii hidhatte yoom takkaa boqatte amshir haadha dhiiraa amshir haadha tiyyaa rabbitu siif jira kan bahaa kan dhihaa kan kaabaa kan kibbaa Oromoo koo ka'ii ofii wallagahi